lachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Guyyaa kan hiree Islaamummaa Rabbi rikaa badhaafamte. Kennee ka'ee si faarsee hunda si jaalchifate. Nama amri Rabbiif nabii hojiin cimsee qabate. Kuntum khayra ummatin hin shuumee si taasifate. Amaanaa diin Islaamaa kan si bira kaayyate. Milkaa'ee nam namaa fuudhee eeggatee baadhate. Rabbiin kan kee si filate si bira kaayyate diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله، وبعد. Obboleeyyan keenya, hordoftoota miidiyaa keenya, baga nagaa jiraattan, baga Rabbiin hadhaan isin eege jenna. Hadha wanni qabannee dhiyaanne dandeettii Rabbii guddaatiin, mashii'aa isaatiin, fadlii guyyaan 10 ka Dhilhijjaa qabu kana qabannee dhiyaanne jechuu. Maaliif jennaan, fadlii yeroo keessa jiranii beekuun itti hojjechuun barbaachisaa waan ta'eef jecha. Ayyaamni nu keessa jirru kun, obboleeyyan keenya, ayyaama agartaniitiin Rabbiin guddise jechuudha. Bulii yookiin ayyaana kabajamaa ulfaataa Rabbiin agartaniitiin maal guddise jechuudha. Kanaafuu jecha bulii kanniin agartanii waan kheyriitiin geegessuun, ibaadaadhaan geegessuun barbaachisa. Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى قرآن keessatti dubbate: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. Rabbiin fajriin kakate, fajriin kakadhe jedhe. Fajrii jechuun bariisaadha. Yeroo agartanii bakkalchi barii bayu, bariisaa fajrii kanaan agartaniitiin kakadhe jedha. Fajriin kun ulamaani waan je'an waa hedduutti tafsiiran. Tokko barima ta'e haa ta'u, barimaan kakate jechuu Rabbiin سبحانه وتعالى. Tokko bariin kun waan je'an barii guyyaa duraa ka tokkoffaa ka jiini hajjiidha jalqabuuti je'an. Guyyaa duraa ka agartaniitiin ji'a hajjii argatee guyyaa duraa ka jalqabaa fajrii gaafa duraati je'an. على كل حال, yoo akka taatu taate fadlii qaba jechuu. Rabbii waan ulfinna qabu malee waan kaaniin hin kakatu jechuu. Fajrii guyyaa duraattu guyyaa jalqaba kurnan Dhilhijjaati gartanii fadlii qabaa. Kanaaf agartee kanaan jalqabe jechuu. Bultii kurnan Dhilhijjaa kana keessa ibaadaa hedduutu walitti qabame ka bultii kana keessatti geggeeffamtu. Tokkoffaa ibaadaa hajjii. Hajjiin arkaana Islaamummaa irraa tokko, kan Islaamummaan namaa kaamiltuu yookiin guutuu taatuun, guutamtee argamtuun irraa tokko jechu. Akkuma san bulii kana keessa ammallee wanni jira, siyaamnis soomnis ni jira. Akka sooma guyyaa Arafaa, akka sooma guyyaa agartanii tokko irraa haga agartaniitiin maal gaafa Arafaatti namni soomu agartanii darajaa guddaa qaba jechuudha. Akkuma kan salaannis agartanii beekamtu yeroo dhabamteeyyuu qaraayyuu hin qabdu. Bulii kana keessa agartanii ayyaamni kunniin ayyaama zikriiti. Kana cufaafuu ni dubbanna. Kanaafuu Rabbiin والفجر, fajriin kakadhe jedhe. Fajriin kuni warri garii waan jedhe fajrii guyyaa jalqabaa bultii kurnan Dhilhijjaati, ji'a hajjii kana jedhan. والفجر وليال عشر, halkanneen 10n kakadhe jedhe Rabbiin. Halkanneen 10 waan jedhe tafsiira ulamaanii, halkanneen 10 suni ta Dhulhijjaa, awwala Dhulhijjaa tana jedhan. Yoo akkasii kana agartaniitiin yoo guyyaan isiitii fi halkan isiillee jajjabduu jechuudha, jabduudha jechuu, darajaa guddoo qabdi jechuudha. Darajaa baay'ee qabaannaan, darajaa ulfaattuu qabaannaan, Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى kakateen jechuudha. Kanaafuu agarteetiin maal guyyaa kana keessa jirra jechuudha. Akkuma san واذكروا الله في أيام معلومات ربين جي. أيام نكون أياما قرتنيتني ربين كيست ذكرا كنمني أقرتني ربين فارس الحمد لله قدس كالله أكبر جتشا قدسا كلا إله إلا الله جتشا قدسا مال جنان ربين واذكروا الله ربين ذكر في أيام معلومات أيام أقرتني بكم توتاتي كيست أيام نسنبلتي كلني تنجان ربنا قرتني تنين قرآن دبتي إذن كانت اللي كيسة جرى بلتي كلني كان كيسة أكما سن حجين قرتني قدون كنمني إسي حجي حجي نمني حجي قل كله حجيتي ننجر أكا قافة حاتي إسا إسا ديت تيتي شبور را قل كل الله سلين بلتي كلني كان كيسة مال جنة الرسول ربي صلى الله عليه وسلم إن قافة إن قافة من أي الأعمال أفضل عملك إسا كمت إرى ulfaataa dha gama fadliidha kamtu caalaa jedhanii gaafatan hojii namni hojjetu kan ibaadaa ka rabbittiin dhiyaatan keessa kamtu irra fadlii qabaa kamtu irra ulfinna qabaa kamtu darajaa qaba jedhanii gaafatamanii jennaan waan jedhan rasuulli rabbii qara iimaanun billaah rabbitti amanu iimaana wanni gahaa hin jiru jechu iimaana wanni gahaa hin jiru jechu rabbitti amanuun gartaniitiin waan mataa waa hundaati ثم ماذا؟ إذا كان عملت أنا جاني قافدا جنان الجهاد في سبيل الله كرا ربي كيستي جهاد أدوية قرتي إسلام مرة يتسوف أمنتي رأي تسوف إسلام الرأي تسوفي والأنسو قد أجر أنجتشو درجة يعني إيمانا وني أنا كنا ثم ماذا؟ إيغانا مال قيل ثم ماذا مال تتعانا جاني قافتني قافتمني جنان رسول ربي وانجان الحج المبرور وكين حج مبرور جان جيجو حجي مبرورة تاتي حجي چبور را قل قلو تاتي حجي نميچا غرتني تنين كيستي وان حمتون دبتي يوكي وان حمتون هجتين كوري حلالاتين إني حج كحجي كان كيستي وان أغرتين برباتشفني الرافقاتي وان برباتشسو چلا هجتي غرتي سنة رسولا إرتي حجي كان جيسي كان جران جيتشو أما حجين جي أنكوني يوم أرجمري بلتي كلاني كان خيست أرجم إذا بلتين كلاني كن وان كان تشوفه في كيسا قبل إيمان بالله اللي في كيسا قبل حجي لين حديثة غري خيست غرتي جهاد جي أميجر خصوصا غرتني نسبة دبرتي فاتي نسبة أنا ما غرتي وني فاتي جي أميجر إذن كنافو بلتين كلاني كن أكنا جبدو يجو بليين كين بلتين كلاني كن أكنا يجو رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث براتي وانجا ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله من هذه الأيام العشر أيام نتكو بولين دنيا تكلين هنتاني جيتشو إلا كفضلي قبض كإر تمتو جما ربي تتي أغرتي عمل صالح كيسا فلو كيستي عمل صالح إشي كيسا هجتشو كيستي أيام كرنان تنتجعل تنجرتو ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر قيل يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء ما جاء الرسول ربي عمل لي تكلين عمل لي خيري لا كإبادة كرب التندياتا إذا جعل وكين إذا جعل تمامتي ربي برتي عمل أتي بلتي كل أني تنخيس وجدت الرجال جنان صحابان قافة حتى جهاد من كرا ربي كيس تأتي لبوك ربي في جتش وريدولين كانت تنقطعه يعني قافة إيه حتى سلين كانت تنقطعه يا رسول ربي مال ملي يونا ميتشا غرتني لبو إساتين اللي به قبين إساتين اللي به لبو إسال اللي ربي في جتش وريجي قبين إسال اللي ربي في جتش وريجي لبو إسال اللي نقلي إيه قبين إسا سلين كأني غرتني تنين جهادين سلين قالوا أبي غرتني تنين أكست وريجا مملي San callatu caala jedhani waan san dabreen wanni amala saaliha bultii 10 tana keessa ati hojjattu caala iman jirree jedhan jechuudha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Idan yoo akkana taatu taate obboleeyyan keenna bultiin 10 sun tana amala saalihaa hojjannu, tawbaan jala haa qabnu, tawbaan jala haa qabnu, haa tawbannu gara Rabbiititti. Akkuma san agartaniitiin maal ibaadaa teenna haa qulqulleessinu, ibaadaa teenna haa qulqulleessinu, guddifnee ibaadaa haa fallu, guddifnee haa tawbannu, baay'ifnee qur'aana haa qara'anu, baay'ifnee sadaqaa haa baafnu, baay'ifnee agartee kheyrii namatti haa hojjannu, iddoo obboleessa wal dhabee adda walitti alaarsuun walitti faluun iddoo waan agartaniitiin maal islaaha barbaachisaa hunda waan sufaa barbaachisaa hunda rahima sufuu haadha abbatti tola oolu warra du'ee maghfiraa kadhatuu agartaniitiin maal nagaaf rahmata rasuula irratti buusuu sadaqaa gara garaa baafachuu waan gara garaa hojjechuun nurra haa jiraatu. Akkuma san maal zikrii fi agartaniitiin maal zikrii guddisuu agartanii min التحميد والتهليل والتكبير الحمد لله الحمد لله جتشا قدسو ذكر ربي سبحان الله جتشا قدسو الله أكبر جتشا قدسو لا إله إلا الله جتشا قدسو بولي كدني كان خيسا اتهاجبان بولي كدني كان خيسا أملكينا هكا قرار والبافني هاوجن هكا قرار إر ربي تلياتشو خبر بان كنافو بولتي كدني كان خيسا صوموني غرتني أكم صومني بولتي كدني كان خيسا أكم ني برباچيسا صومني مني برباچيسا مالف جنان عمل صالحا بولتي كدني كان خيسا توجتا إر وني غر ربي تجالة ما هنجرو جان صومني عمل صالح الرأي صومني عمل صالح الرأي غرو غرتني بولتي كدني كان لالچيسه رسول صومن مون صومني كجر أمو يوتاتو كتاتو تاتي حديثا أغرتني تنين أم المؤمنين حفصة كيستي رسول ربي صومي جتشجرة حديث سيدتنا عائشة كيستي أمون صومني جتشجرة غرو أغرتي علماني جمعي ودني تنين جران أغرتني تنين مال يصومي لكن هند إساها صومو أبو مالي صومي جان غرو أغرتي تنين رسول ها صومو ها صومو باتو عمل صالحني تقولين كجي بلتي كان خيس وجتن ربي برتك إر جالة منجر وان جانب صومني عمل صالح الرات كفار صومني كنا غرتيتنين والرسالة فالي صومني جراني نمني دنديت صومون برباتشيس عمل صالح أكا غرتنين تنين حسن البصري فان أكا قتادة فان أكا ابن عمر فان غرتني ورخنا الرا غرتنين تنين مال صومني أرقميتنين جرا كامو حديث هدو كيستي أموني جرا حديثا هدون ضعيفة تأملي غرتني تنين هدين هدون قوان صوما بلتي فلاني كان دبتوني جرا هدون إساء ضعيفة قالوا ضعيفة الروان ندروم ساتو جرا جيتشو مال عمل لي صالحني إيه غرتني تنين اتيك نخاصا جاء خنا بلتي خنا خيستي صوم عمل صالح الراتو كنمني دندتني صومتن نمني يصوم اللي دندين غرتني صدقة قدسون قرآن قرأوا قدسون غرتني تنين مال ذكري قدسون برباتي سوذكروا الله في أيام معلومات أيام أغرتني تنين معلومات كيس ذكري ربي قل أجتشان أغرتني قرآن وان رفتيف جتشا أقوم سن بولي كان كيس وبولي ينكين ونجرا أغرتني قويا عرفات تجرى جتشو قويا عرفة قويا قدا أغرتني صومني قويا عرفة وأنا أغرتي حديث صحيح هندفه قويا عرفة جتشون قافة سقليستوتي هجين تقو جدامي ويا جمعة تقو 5 لما 70 سدي أهني هدا أفر قافة سقليستوتا بيجي عرفة آبتو أغرتيتني مال بيجي عرفة آبتو أتي صومتي صومني قويا سني شبو وقا دبريتي في كوقا رفولي أكا إني أغرتنيتنين كفاراتو يوكين مرة حقو شبو وقا دبريتي في وقا رفو رسول ربي صلى الله عليه وسلم حماني جران جيج صومني يو صوم قويا أغرتنيتنين هدو كان قويا سديتي اللي دبدي صوم قويا عرفا صومون إسني الرهاجرات مال جنان شبو وقا لما نمر حق أجيج وقا دبريفي وقا قدف كنافو أغرتنيتنين قويا قد قويا عرفا سن قويا قدار قويا عظيمة كربنا أغرتنيتنين قربوتا إيسات الدنياتين قربوتا أغرتي إيسات سماء خيس جرتين عادة تريجو ملائكتين عادة تريجو قويا سني قويا عرفات Guyyaan arafaa gaafa sagaleessituuti. Gaafa kurneessituullee guyyaa iidaati. Guyyaan iidaallee agartaniitiin guyyaa guddaadha. Guyyaa guddaadha jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan, guyyaan gurguddaan akka bultii kana keessatti walitti qabame hin jiru jechuun ni danda'ama jechuudha. Guyyaan arafaa guyyaa guddaa, guyyaan iidaa guyyaa guddaa, ayyaamni kun agartanii ka amma keessa jirrulleen وليال عشر jedhee Rabbiin kakate. Akkuma san agartee ayyaama kana keessa salaatul leeyliin namni dandeettan jabeessuun bal agartaniitiniin hadiisni da'iifa malee hedduu, hadiisa hedduu keessatti salaanni too argitaniitiniin leeylii too argitanii bultii 10 kana keessatti dhaabattu akka agartaniitiniin ka waggaatti laakkamaa hedduun argitanii ni jira. على كل حال dubbiin yoo argitanii hadiisni sun da'iifa ta'ellee, garuu fadlii isaa Rabbiin itti akeekee jira. وليال عشر jedhee itti akeekee jira. Agartaniitiniin maal ayyaamni isaas beekama. Amalli saalihin illeen bultii kana keessatti wanni isatti qixxaa, hattaa jihaanni illeen, wanni agartanii shari'aa Islaamaa keessa fadliin agartanii amalaa ka jihaadatti qixxaahu hin jiru. Maal jennaan, dabarsee namni lubbuu isaa kenna. Wanni san irra namni wareegu hin jiru Rabbiif. Wanni lubbuu isaa irra namni wareegu hin jiru. Lubbuu kee wareegurrayyuu caala jedhan amalli saaliin bultii kana keessa. Kanaafuu amala saalihatti haa jabaannu bulii kana keessa. Wanni isinii dhaamnu, buliin kun waggaa malee hin deebi'u. Waggaa kana hagasittiin eeyinaan eeyinuu kennan beenu Rabbii guddatu beeka. Kanaafuu obboleeyyan kenna, wanni baay'ifne isinii dhaamnu agartanii isiniin soomanatti jabaadhaa. Soomanas yoo agartanii isinitti ulfaate, sadaqatti jabaadhaa, qaraatii Quraanaatti jabaadhaa, agartaniitiin rahima sufutti jabaadhaa, argitanii rakkataa qarqaarutti jabaadhaa, wal bira ijjachutti jabaadhaa, nasiihaa Rabbiif jecha walii dabarsutti jabaadhaa. Agartaniitiin namni hajjii dhaqee inni nuyyuu agartee ibaadaadhaaf achi qulqullaa'e halkanii guyyaa yookaan xawaafa yookaan agartanii gara sakanaa deebi'a yookaan Qura'aana yookaan hirriba, hirribni isaallee. Laakiin warri agartaniitiin fakkeenyaaf Rabbiin agartaniitiin hin qaddariniif hajjii kana keessa yookiin waggaa kana keessa hajjuu, ibaadaan nu bira jirti jechuudha. Ibaadaa cuf hojjechuu dandeenya. Wanni warri nu caalaniin yookaan salaata Masjid al-Haraami salaataniif hajjii hajjan callaan nu caalan malee, amala kaan Quraana qara'uun agartaniitiin warra qixxaa'uu dandeenya. Zikrii godhuun warra qixxaa'uu dandeenya. Caaluullee dandeenya. Agartanii sadaqaa baasuudhaan guyyarraa guyyarraa osoo xiqqaatte sadaqaa agartaniitiin maashi argitaniitiin birrii 1 hin taane, birrii 10 hin taane, agartaniitiin haga dandeettii keetiitiin guyyarraa haga ati sadaqattu barbaachisaadha. Kanaafuu guyyaan 10 kun osoo akkuma durii kofaltu ati kofaltu sirraan dabrini. Osoo akkuma durii ati taphattu taphattu guyyaan 10 kun sirraan dabrini. Osoo akkuma durii ati agartanii gaflaa keessa jirtu, kaati salaata waa argitaniitiin waajibaa malee hin salaan, kaati salaata duhaan salaan, kaati salaatu leeliin hin salaan, kaati agartee sunnaa raatibaa agartanii sunnaa agartaniitiin waajiba jala deemtu duraaf duuba ati hin salaan, osoo ati agarteetiin himmaa salaatu leeyliin ati hin salaan, osoo ati sadaqaan baafan, osoo ati agartaniitiin nama afwiin goon, osoo ati istigfaaran guddifne, osoo ati zikriin guddifne, tahliilan guddifne, tilaawaa Quraanaan guddifne, sirraan dhumatinii. Bultiin 10 kunii waan agartaniitiin warqii lafa tokko guutuudhiin osoo ati ni jijjiiradha jette argamee waan jijjiiramuu miti. Ammoo guyyaan kun si dura jira, obboleessa kiyya, saamadhu, dhaqqabadhu, agartaniitiin karaa Rabbiitti deebi'ee ibaadaa faladhu. Du'aa'ii haa guddifnu bulii kana keessatti. Kadhaa Rabbii haa guddifnu, haajaa Rabbitti himachuu haa guddifnu, obboleessaa bira dabruu haa guddifnu, Rabbi kadhachuu haa guddifnu, rakkataa qarqaaruu haa guddifnu, qalbii keenya xahaarsuu, shirkiirraa xahaarsuu, agartanii riyaa sum'aarraa xahaarsuu, akkuma san munaafiqummaa irraa xahaarsuu, akkuma san agartanii hisdii namaa irraa qalbii keenya xahaarsuu, jibbaa namaa irraa qalbii keenya xahaarsuu, aduwwummaa namaa irraa qalbii keenya xahaarsuu, agartaniitiin maal haa jarribnu yookiin agartaniitiin haa agartaniitiin maal dadaalluu isiniin jea. Kanaafuu agartaniitiin obboleeyyan keenya, jabeessee ammaa amma deebisee dhaamsi koo kaan isinii dabarsu, bultiin 10 kun bilaashatti sirraa hiikkatteen dabrinii kana sii dhaama. Haga gaafa guyyaa biraatii walitti deebinuuf asuma irratti agartaniitiin isinii xumuraa. Ulfaadha, kabajamaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.